السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجا جرتو فيا كيسني أنا كفود الحمد لله. أكزوما جورلين أمانتا برا أكم نجا نجرتو بليانكو بجنا جراتني بكم جرتني تنجيني نفر من ربي كدبن كم نسم برا جراتو سنين جتة كسمة هندي كيسن بقى فيانا وقباتني كويا رافنس جتني سنين جرا بليانكو الحمد لله رب العالمين. guyyaa har'aa kana ga'uu keenyaafis alhamdulillah rabbii keenya galanne haa ga'u. Wallaahi rabbii keenya galanne haa ga'u buleeyyan ko wallaahi addunyaa kanarra jiraannee malee nu dhibeetiin jira. Wallaahi na dhibeetiin jira. Maal akkaan dubbadhu maal akkaan dhiisus na dhibeetiin jira. والله أمرين وججباتي كل ربي نوفا لافزو اسمه قدرنا مليزلا الحمد لله رب مقامنا ربي كان الراق راحم مرنو اسمه قدرنا وانو جبات وندلي تنرغ الناس الحمد لله جد آديني ترامنس حمد ربي كانت يوم الفني ملي أكت ملي تاوان جرتو ربي نوفا لافزو obboleeyyan keenya wani takkittiin dubbachuu dhufe mee ilmaan oromoo kan yamanii keessatti daa'imaa waa takka hin beekne eenyutu haadha kiyyaa eenyutu abbaa kiyyaa xiqqoo ta'e malee hin beekne gara maleedhaani gara suukanneessaadhaani sammuu daa'imaa waan daa'imaan hin malle daa'imaa miti guddaafiyyuu hin malu itti godhanii daa'ima waan hin taane nyaachisanii waan hin taane godhan isaan maal eeggannaa maaltu nuu dhufaa har'a oollee boru hadha nagara oollee boru maalirraan oolaa namni kana jechuu hin beekne wallaahi daa'ima waan hin beekne eenyutu haadha kiyyaa eenyutu obboleessa kiyyaa eenyutu abbaa kiyyaa eenyutu eessuma kiyyaa jechuu hin beekne eessumaa fi maalii dhiisaati namni kun allahu alam xiqqishoo daamni sun daamni Ibraahim xiqqoo takka addaan baafatee jiraate malee daa'ima waggaa 5-6-7 yoo naannoo san ta'e allahu alam jedha daa'ima waggaa kanaati daa'ima waggaa kana waan hin taane akkana irratti hojjetanii miidiyaarra baasanii zibaalaa gorsisanii wallaahi zibaalaa gorsisanii kaan nyaachisanii yoo jedhani ani boru maal eeggadha hadha naga oolee boru maalirra oolaa namni hin beeku haga feete haadhatti yoo aare daa'ima kana silaa akkana godhuu hin qabdu biiftuu wallaahi waan eeggattu situ beeka waan boru sirra gahaa situ beeka ati hadhaan nyaadhaa hadhaan dhugaa hadhaan oolaa hadhaan bulaa jettee yaadda malee sa'aatii ta'e akka keessatti waan sitti dalagama waan sitti raawwatama lubbuun dantee sa'aatii tokkorraa gara sa'aatii 2 darbite jettee waan hin beekne jechuudha. Yoo guddaa irrattis huma fedhan dalaganii xiqqaa daa'ima dhiidduu tana sobdee daa'imman harka jaalatti obboleeyyan kun wallaahi daa'imman harka feeti jecha feeti loluu ni baatte kanaan sii ta'a kanaan sii godha yoo jette daa'imman harka faana deemte jechuudha. Daa'imman harka faana deemti osoo akkasitti ilaaltee rabbii kan kee biraallee waa argatta rabbii keetis nu waliin dhabdu osoo akkasitti ilaalte jechuudha daa'ima kana ammoo namaanis wal dhabdee rabbii keetiinis wal dhabdee biiftuu wallaahi hedduu takkaan garaa nama guba obboleeyyan koo akkam akka jedhanii irraa dubbatanis hin qabu akkam akka jennee cadhisnuus hin qabnu obboleeyyan teenatan biyya keessatti faasiidhaan ajjeesu jiranii dubbannamu obboleeyyan keenya kan yamanii keessatti deemanii wal ajjeesu jiranii dubbannamu eenyu sagalee tanaa eenyu dhiifnaa wallaallee jiru eenyu badii qabaa eenyu dhugaa qabaa wallaallee jiru abbaa fudhatte jennee hin dubbanne dhiifneetiin jira garuu daa'ima waa takka hin beekne fidneessi akkana godhuun hedduu takkaan garaa nama guba keessattuu oromoo yamanii keessa jirtan
waliin birmattan walii hin birmattan hadhaati tokkoof yoo tokkoof hin bira hin dhaabbanne boru balbala sitti akkaan kaati sillee tantee dubbiin ata dhanaa bira dhaabbachuutti hin jirtu sillee boru namni si bira dhaabbatu hin jiru. Oromoon Yamanii keessa jirtan akkamittiin wal tasgabbeessuu dhabdan obboleeyyan koo yaa abbootii teenya warroonni achi keessa jirtan akkamittiin dubbii tana laaltanii walirraa dhaabuu dadhabdan akka gisee kana waggaaf deemuuf jirti Yamanii keessatti akka wanni akkanaa qurraa raawwatame waggaaf deemuuf jirti tan ol baate jechuudha ol baatee miidiyaa irratti mul'atte waggaaf deemuuf jirti. Maaliif ta'ame obboleeyyan koo maaliif wal bira hin dhaabbanne maaf dubbii tana hin gabaabsine wallaahi daa'imni sun garaa isin hin nyaatu daa'imni waan hin taane nyaatee waan hin taane guuru sun garaa isin hin nyaatu daa'ima akka isaa hin qabdanii maa cadhistanii ilaaltan akkas cadhisanii ilaalanii dubbiin sun dubbii hin jedhamne si dubbii hin ta'amne obboleeyyan koo mee wal bira haa dhaabbannu mee walii haa birmannu nu warri biyya namaa biyya biraa keessa jirru kan namaa birmachuu hin taane asirraa dubbii afaan qofaan haasa'uun silaa faayidaan qabu osoo biyya san keessa jiraatanii nama bira dhaabbatanii hojiin agarsiisanii faayidaa dhabaru ammoo hoo asirra teennee asirrumaa haasa'uun dubbii dhugaas hin fakkaattu wallaahi ana biratti silaa dubbii dhugaa natti hin fakkaattu osoo bira jiraadhee birmadhee nama miidhame sanii birmadhee hoo danda'e walitti araarsee isin obboleeyyanii wanyaachuu hin qabdanii diina biraa walirraa qolachuu qabdan malee ofii walitti diina hin taatan jedhee silaa bira dhaabbachuun hin danda'a laakiin biyyi namaa ka biyya namaa jirru waan godhuu hin dandeenye kuma takka godhuu hin dandeenye yoo asirraa haasa'uu taate malee waan takka godhuu hin dandeenye obboleeyyan koo akkana kanaafiyyuu balloo bira dhaabbattanii balloon asi kunoo dhame kanatti yoo kun hidhame kanatti yoo kana baase kanatti yoo kana baase kanatti dalagaa wal kuteetiin jira ilmi namaa dalagaa wal dhoggeetiin jira ilmi namaa maaf danda'a maaf akkana ta'e maaf dalagaa wal dhogguu hin danda'a dalagaa wal dhogguun maaliif jiraate wallahi waan hin godhamne waan hin ta'amne godhutti jirtan ijoollee Yamanii keessa akkasii obboleeyyan keenya dubbiin takka nama dhiba wallahi dubbiin nama dhiba namaaf hin galu mataas hin qabu miilas hin qabu kamirraa dubbannee kamiin dhiisnaa dadhabanne asuma teennee garaan nu gubachuu qofa waan kun hin qabnu dandeenyu du'aa walii godhuu dadhabnu cadhisuudha kanuu filanneetiin jira kana isinin jedha obboleeyyan koo warroonni dodolaa shoo jalatti argamtan warroonni dubbiin tiyyatuun isiniif taate obboleeyyan koo hunnaanis dadhabnu du'aa walii godha akka amantaa qabdanii du'aa walii godha akka amantaa musliimaatiif du'aa godhii fi akka amantaa kaaniis akka amantaa keetiittis du'aa godhii fi keessattuu daa'ima Ibraahimii du'aa godhi daa'imni sun waan hedduu takka garaa nama nyaatu waan ta'eef rakkinnas daa'imni sun namas waa hin goone tokkoof jechuun daa'ima tokkoofi jecha daa'ima akkasiisan silaa miidhuun waan hin ta'amnes waan hin danda'amnes kanaafiyyuu obboleeyyan koo warroonni dodolaa shaw jalatti argamtan like subscribe gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa isinin jedha waan jiruudhaan waliin jirra wal bira dhaabbanna akkasuma warroonni yuutuuba haarawaa qabdan wal jabeessina subscribe naa godha subscribe isiniif godha akkasuma koomentiidhaan nu bira dhaabbadhaa koomentii nu barreessaa waan dogongora qabnu waan kana dogongora qabdaa waan kanarraa dhaabbadhaa
dhaabbadhu naan jedha irra dhaabbachuu nama danda'u tokko akkasuma irra deebi'ee warroonni yuutuuba haarawaa qabdan naaf barreessaa simbira dhaabbadha na bira dhaabbadha walaa gargaarru wal gargaarree wal guddisuun keenya dirqama maaliif hamilee walii godhuunis dirqama keenya akkasuma dirqamummaa keenya haa bayannuun isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.